Wanni zakkaan fixrii keessa wajjabdu waanuma quutaa nyaadhamu, ghaalibiin jechuun irra guddaa quuta biyyaa jechu. Irra guddaa quuta biyyaa. Waani biyti irra hodduu nafaqaadhaan nyaattu. Maal faa? Timiraa inaba haa taatu. Limmatarraahiis waan dachiin baaftu. Tan ammoo quutaa nyaadhamu. Tan ammoo ol kaayyamu. Sun keessatti waajibi. Waan ol. Bismillahirrahmanirrahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Assalaatu wassalaamu alaa ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin. Nabiyyinaa Muhammadin wa alaa aalihi wa asahaabihi ajma'iina ammaa ba'du. Obboleeyyan Islaamaa ka dhiiraa dhala'aa, warra salaataa, warra soommanaa, wanniniin hadiyyaa isinii erguudhaaf deemu, wanniniin qabadhee inshaa Allah isinii dhihaadhe, soommanni keenya amma kunoo arra guyyaa 28 ejjina. Waniniin hadiyyaa inshaa Allah isinii dhiheessuu deemu i'tikaafa faa, ammallee hoo fixrii faa, ammallee maas ciida faa akkatti sagadan akkatti fayyaa tahuu yoo jum'aa fa'aan walit dhufe jechu. Kanarraa duuba inshaa Allah soommanni kuni Rabbal Aalamiinaan wanni nurratti dirqama godheef eenyuu qaalii kiyya fudhataa eenyuutu hin fudhannee laaluudhaafi. Waanuma Rabbal Aalamiinaan halkan kana haalaal namaa godhu guyyaa namarratti haaraam godha. Eenyu qaalii kiyya fudhatee, qaalii kiyya fudhatee, ajaja kiyya fudhatuudhaan na sodaataa laaluufi soommana dirqama godhe waa hodduudhaafi. Ammaas waa hoddu'u soommanni kuni dilii irraahillee gaacheena namaa taha. Ammaas soommanni kuni dalagaan biraa ta gabrootaa Huduuda qabdi wasana sawaaba hamma arkatan qabdi. Soommanni immoo laa hadda sawaaba isaatiif wasanni hin jiru jechu. Ammaas wanni dirqama godhuuf waa hodduudha. Namni takkaa beelaawee beela waan nama gootun arkin miskiina gaa hoggayyuu beelarraa hin baane kana waan inni keessa jiru arkee akka irra sadaqatu jechuudhaafi soommana hodduu karaa godhe. Walidhaa ammaas soommanni kuni wanni Rabbal Aalamiinaan hodduu karaa godheefi dhukkubaafillee dawa'a, fayyaafillee fayyatti arkatanii. Duuba soommanni kuni hogga namaa guutame takkaahuu baatiin soommanaa 30 guutti. Takkaahoo immoo 29 taati. Nabi Muhammad akka jedhan alayhi salaatu wassalaam, Innaa ummatun ummiyyatun laa naktubu wa laa nahsubu ashshahru haakadhaa wa haakadhaa wa haakadhaa jedhan. Nu ummata Arabaa tokko hisaabaanillee hin soommannu, lakkooysaaniis hin soommannu, wanni nuti soommannuun Arkii furii arkii soommaniidhaanihi soommanna maleehi jedhan. Baatiin Rabbiin uume yoo feete kurna 3 30 taati. Yoo feete immoo kurna 2 fi 9 taati. Yoggaasiis ni ir'ate hin jennu baatuma Rabbal Aalamiinaan uumeetu 29 sanit dhume. Nabi Muhammadiihuu soommana isaa hodduu eega Madiinaa dhaqe soommanni dirqama tehe ama 9 soommane amata saylan sanuurra hodduu takkaahuu guutuu amata saylaniitu 29 29 soommane jedhan. Tanaafuu ammoo guyyaa tokkicha ir'ate niin guuta jechuun bid'a. Haaraami, waan shari'atti hin dhufini jechu. Baatiidhaati uumaan sii takkaa 30 taatee takkaa 29 tahuu waan taateef. Soommanni gaa duuba darajaan isaa hodduudha. Yogga Rabbal Aalamiinaan namaan afee 30 guuttatan ee iida godhuudhaaf. Iida godhuuf wanni barbaachisu dura iida san duratti fixrii waan je'anii jira. Fixriin kuni zakkaa takkaahuu waajiba zakkaa fur soommana furuudhaan namarra wajjabu jechu. Zakkaa takkaahuu sadaqaa sababaa soommana furuudhaatiin namarra wajjabu jechu. Duuba ijoollee xixiqqoo faa warran soommannee sirrumaan baasanii yoo nuun je'an ilhaaqan bi'abweyhima haadha bi'abweyha haadha abbaa isaaniititti dhaqqabsiisuudhaafi. Haadha abban dhaqqabsiisuufi ijoollee soommantee hin beeynees irraa baasuun dirqama jechu. Walaakin ka garaa jiru irraa baasuun ammoo sunna malee waajibaa miti je'aniin. Ammoo sadaqaan soommanaa takkaahuu sadaqaan fixriidhaa Qur'aanaani waajiba taate. Nabi Muhammadiis itti ajaje. Faqaala Nabi Muhammad akkan je'e, Hoggaaniifi soommana furtan, hoggu soommana furtan, ummata miskiinaa kana guyyaa iidaa san keeysatti akka miskiina akka biyyarra hin meeranne, akka dhoortoodhaaf biyyarra hin meeranne duroomsa'aa waatti kanna'aa guyyaa iidaa sun haafirraa taa'anii nafsatanii booqataniihi je'e nabiin. Yoo afaan oromootiin hin dubbanne hiikkaa hadiisa saniitiin ma'anaan kana. Duuba Gizeensaa zakkaa soom zakkaa fixrii kanaaf waqtiidhaa jira. Waqtiinsaa ba'da ghuruubi shamsi yawman ba'da ghuruubi shamsi laylatal fixri. Eega aduun halkan iidaa se aduun halkan iidaa seenuudhaani namarratti wajjaba. Gizeen isaa ammoo seennaa aduu halkan iidaa sanirraa qabnee hamma egaa iidarraa raawwatanitti gizee adaa'aa jedhaniin. Gizee ejjitu jedhaniin. Yoo gizee san dabre immoo sadaqatun mina sadaqaatuma sadaquma akka biraati egaa toole waajibuma kuffifti malee sawaaba akka sadaqaa fixri'ii kan gizee keessa kannamee hin geessu jechu. Gizeen siidha halkan iidaatii fi guyyaa iidaa edoo salaata iidaan saganneen duratti gaggeeyfamuudha qabdi. Yooniif immoo salaata booda taate hoo qadaa taati akkuma sadaqaa taaniiti sawaaba hin qabdu waajibuma kuffifti malee jechu. Duuba yoggaaniifi namarratti wajjabdu sadaqaan fixrii hoggaaniifi wajjabdu gizeen siidhaa eega beeyne booda kullii namaarraa wanni bahu kullii namaarraa wanni bahu kii yoo xiqqaatte kiiloo lamaa fi cina takkaahuu ammoo kiiloo 3 taati kiiloo 3 ka taatuutu irra gaarii Namatti hafuurra namarraa bahumaa irra caala. Nama godda'uurra ifumaa godda'amuu irra caala kiiloo sadi sadii mataa namaatti irraa kannan. Ijoollee xixiqqoo irraa eegalanii hamma guddaatti. Namni immoo gaa tole zakkaan fixrii irratti wajjabu lubbuu ufii irraa baasuun dirqama nama nafaqaan saa sirra jirtu irraahiis baasuun dirqama. Ilmaan kee haa taatu, haaskaa jaartii tee haa taatu, haadha abbaa kee haa taatu irraa baasuun obboleessaa obboleettii haa taatu dhabaa taanaan irraa baasuun dirqama taha. Obboleessaa obboleettii if hin dandayin baana. Kani abbaan kee hin jirre jechu. Nama ati ol qabi gad qabi sadagaa nafaqaan isaa sirra dirqama zakkaa fixrii irraa baasuun waajibi. Dhiira haa taatu, dhalaa haa taatu, xiqqaa haa taatu, guddaa haa taatu, gabra haa taatu, bilisa haa taatu jechu. Yoggu islaama taanii jechu. Jara kanaa Islaamaa akkasitti irraa baasuun waajibi. Wanni zakkaan fixrii keessa wajjabdu waanuma quutaa nyaadhamu, gaalibiin jechuun irra guddaa quuta biyyaa jechu. Irra guddaa quuta biyyaa. Waani biyti irra hodduu nafaqaadhaan nyaattu. Maal faa? Timiraa inaba haa taatu. Limmatarraahiis waan dachiin baaftu. Tan ammoo quutaa nyaadhamu. Tan ammoo ol kaayyamu. Sun keessatti waajibi. Waan ol kaayamu jechu. Maa yuqtaatu wa yuddakharu jedhaniin. Waan nafaqaadhaan nyaadhamu. Waan ammaas amata hodduu ol kaayamullee hin banne. Kana keessatti fixriin waajibi. Maali kuduraa faadhaami? Zakkaa gurguddaa haa taatu, zakkaa fixrii haa taatu, kuduraa keessatti kullu maa laa yuqtaatu walaa yukaalu jedhaniin. Waan yoo ni saffarra jedhan hin saffaramne, waan quutaaf hin nyaadhamne, zakkaan guddaanis keessatti hin jiru, zakkaan fixriitilleen keessatti hin jiru. Ammoo Wanni keessa jiru inaba faa, timira faa, bishingaa boqqolloo faa, qamadii faa, garbuu faa, eessa faa, aannan goggoyfame faa, wakadha labanu, aannanummaan jiidhaan xaliilaa kanaas akkasuma yoo niin baasa jette ni ta'a baasuun jechu. Duuba sababaan wujuubaa, sababaan namarratti fixriin kun wajjabuudha, an yudrika almar'u ilmi namaa dhaqqabu, juz'ii soommanarraa taatee fi juz'ii shawwaalirraa taate jechu. Fakkiidhaaf laal, fakkiidhaaf amma Edoo aduun guyyaa iidaa hin seenneen duratti namichi jiraachu. Eega aduun seente boodaahiis juz'ii shawwaalirraa taate dhaqqabu. Halkan iidaa sun Halkan halkan awwala halkan iidaa ka duraa suni bahuu soommanaatiifi alaamaadha. Seenuu ammaas zakkaa fixriidhaatiif jechu. Amma fakkii namni tokko namni edooniifi aduun hin seenne aduun guyyaa iidaan seenne ka dhalate Takkaahuu edoo aduun guyyaa iidaan seenne, aduun halkan iidaan seenne kan fuudhe, takkaahuu gabra kan bitate, duuba eega aduun halkan iidaa seente boodaa kan du'an zakkaa fixrii irraa baasuun dirqama. Juzii soommanaatis dhaqqaban, juzii ammoo gaa shawwaaliis dhaqqaban jechu. Asbaabni sababaan waajiba tahuu zakaa fixriidhaa namni soommana keessa jiraatee halkan iidaa as dhaqqabuudha. Amma fakkii namni halkan iidaa dura yoo du'e, halkan iidaa duratti yoo niifi du'e zakaan irratti hin wajjabu. Zakkaan fixrii. Zakkaan fixrii duuba kullii namaarraa hoo akkuma jennu sani suguda nabiidhaati. Sugudni kuni suguda muddii nabiidhaa afur fuudhu jechu. Sugudni muddii nabii afur fuudhu kuni yoo kiiloon deebisan kiiloo 3 taha. Ammoo kiiloo 2 fi nisfii cinaa yoo kannanillee numa taha. Walaakinil ahwaxu qaroomannaan irra gaariin 3 guutaniituma akkasitti hin hafne firraa kannu'u. Zakkaan fixrii akkana taha. Namni kannamuuf ammoo miskiinaa fi fuqaraahuma je'aniin. Nama miskiinaatii fi fuqarumaaf kannama. Miskiina jechuun ka inumaahuu haajaa isaa hin arkanne jechu. Fuqaraa jechuun ammoo haajaa isaa irraa waa garii ka arkateeni fuqaraa jedhaniin. Walumaanuu dhabaa jechu jarri. Haa walirra hamaa walirra wayyaa ta'anii malee. Akkasitti duuba gaa oggu zakkaan fixriidhaa haa baafatan, zakkaan fixrii gizee isaa edoo iidni hin raawwanneen duratti. Yoo iida booda namarraa tahe kuunnoo qadaadha taha, waajiba ni kuffisa, sawaaba akka salaata duraa san hin qabu jechu. Iida yoggaaniifi taate duuba iinni muzaaharaa jechuun miidhaaga foormii bareedina islaaminaa garsiisuudha. Dhiirtiniis ni baati, dhalaalleen ni baati, ta xaharaa qabduus ni baati, ta xaharaa hin qabnelleen baatee moggaa dirree dhaabbattee du'aa'ii aammiin jechuudha qabdi. Maalifiif? Miidhaaga islaaminaa Jabeenya Islaamina'aa biyya garsiisuuf, ifiifillee arkanii itti booqatanii itti raaheyfachuudhaafi. Hoggaaniifi deeman ammoo gaafa salaata ammoo gaafa iida fixrii iida soommanaa faxaraniiti firraa bahanii suuta galan udiyyaan qabani. Gaafa iida arafa'aa ammoo waani udiyyaan jirtuuf edoon faxarre bahaniiti ganamaan sagadanii ganamaan deebi'an. Walumaanuu ammoo salaanni iida lamaaniitu waqtiin saanii eega adii aduun qadrii somoyyoo waraanaa takka ol fuudhamte. Wahuwa sab'atu adru'in bira'ayal eyni je'aniin. Qadrii arkaa ijaatitti hamma dhundhum torbaa takka ol fuudhamuu. Eegasii duuba hoggaaniifi sagadan inshaa Allah inshaa Allah da'awaan khutbaan khutbaan iida lachuutuuhu ba'da Ba'da salaataa taati. Eega sagadan boodaayi. Salaata dura akka jum'aa godhuun bid'a hin taatu. Barbaachisaan dura sagadanii achi booda da'awaa godhan. Ammoo khuxbaan khuxbaan iida lamaanii akka khuxbaa jum'aadhaatiimi. Fedhan ni taa'anii fedhanillee ni yaa'an. Walaakin al-afdalu caalaan ammoo taa'anii dhaggeeffatuudha. Yaa'uun yoo deeman hin dilaawan je'an malee yaa'uun hin jiru. Taa'aniituma dhaggeeffatuu qaban. Namni deeme dilaawe hin je'an jechuudha malee. Marhaban eega iida akkasi gaggeessan ammoo gaariin karaa dhaqaniiniimi karaa biraatiin galuu barbaachisa. Yoggu dhaqaniis takbiirtumaanii yaa'an, yoggu galaniis takbiirtumaanii galan. Ammoo yoo.